Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu channelii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Channelii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Viidiyoo keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne qubee dubbachistuu fi dubbifamaa ta'anii akkamitti sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraadhaan dubbifamu. Haala salphaan akkamitti sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa dubbisuu dandeessu kan jedhu qubee ga jalqabee inni ilaallaa jechuudha. Qubee ga kanaan dura qubee ba kaasee amma fa dubbifamaa, qubee dubbifamaa ba kaasee amma fa ilaalleera. Har'ammoo gaa ittaanee kan jiranii kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf asiin akkuma argitanii gara barumsa keetti yaaruu dabnu gaan jira. Gaa, gaa, gaa. Asitti immoo a, asii a jira. Asii i, o. Qubeen lama maal ta'an kan ta'anii fi qubee xiqqaa fi qubee guddaa ol bukkee waan ta'aniif jechuudha. Kanaaf sirriitti viidiyoo kana ilaaluudhaan haala salphaan qubee dheeraa fi sagalee gabaabaa adda baastu, akkasumas warra qubee hin beekne illee warra barreessuu rakkatan dubbisuu rakkatan haala kanaan sirriitti barreessitan wanta bu'aa qabeessa viidiyoo kana irratti argattu. Kanaaf share gochuudhaan, subscribe gochuun, like gochuudhaan viidiyoo kana jalqabaa. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa deemnaa jechuudha. Akkuma argitanii asitti gaan jira. A tokko wajjin sagalee gabaabaa qaba. A tokko taanaan sagalee qaba. Yeroo hundumaa sagalee gabaabaa dubbachistuun tokko taanaan sagalee gabaabaa qaba. Dubbachistuun lama taanaan immoo sagalee dheeraa ni qaba jechuudha. Kanaaf asitti akkuma argitanii A tokkodha, kun sagalee gabaabaa qaba jechuudha. Kanaaf maal jennee dubbisna kana? A waan taateef ga jennee dubbisna. Ga. Kanaaf gara jenna jechuudha. Ga, gara, ga, gara jennee dubbisna. Asitti immoo gaa argitanii alaamaadha, ni dheerata. Gaa, gaa jenna. Kanaaf gaarii, gaarii jennee ni dubbisna jechuudha. Taanee kan jiru ge, ge, geedha. Kanaaf ge, geeree, ge, geeree, ge, geeree jennee dubbisna. Asitti immoo maaltu jira? Lama jira. Kanaaf sagalee maalii qaba? Dheeraa. Gee, gee sagalee keenya dheeressina jechuudha. Kanaaf geejibaa, geejiba, geejiba jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Taanee kan jiru qubee dubbachistu i'dha. Kanaaf gi jenna jechuudha. Gi. Kanaaf gi, giituu, gi, giituu jenna. Asitti yoo sagalee dheeraa qabaachuu qaba. Maaliif? I lama waan ta'eef sagalee keenya dheeressuu qabna. Gii jenna. Gii. Kanaaf giiftii, giiftii jennee ni dubbisna jechuudha. Kan taanee jiru go. Maaliif? Sagalee gabaabaadha waan ta'eef go jenna. Go. Kanaaf gosa, gosa, go, gosa jenna. Asii yoo goo ni dheerata. Goo na maal taasisetti googaa, googa, googa jennee dubbisna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Gu, gu sagalee gabaabaa qaba. Gu, gufu, gufuu, gufuu jennee dubbisna. Taanee kan jiru immoo guu maal ta'a?
inni dheerata guu kanaaf maal ta'a jechuudha guruu guruu akkasti haala kanaan kan dubbisnu ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru qubee haa asis haa jenna. Asiin immoo qubee dubbachiistu a e i o u. Kanaaf sagalee uumuudhaa fi qubee dubbifamaa fi qubee dubbachiistu wal duukaa dhufu. Kanaaf sagalee qubee dubbifamaa fi qubee dubbachiistuun yeroo dhufan immoo sagalee maalii qabaa? Sagalee dheeraa yookaan immoo sagalee gabaabaa qabaachuu danda'a. Lakkoo tokko ta'anii yeroo dhufanii sagalee gabaabaa lama ta'anii dubbachiistuun yeroo dhufan immoo sagalee dheeraa. Kanaaf kana ha jenna jechuudha. Ha yeroo gabaabsinu ha jennee dubbisna. Haafuu jenna. Kanaaf haa ni dheerata. Haala jennee dubbisna. Kanaaf hedduu jenna. Yeroo dheeratu heera jenna. Asi i kanaaf hi sagalee gabaabaa hi jennee dhaabanna. Hidha jenna. Asii lama taatee dhuftu sagalee dheeraa hii jenna. Kanaaf hiikaa jenna jechuudha. Ni dheerata sagalee keenya. Asii hoo jennee dubbisna. Kanaaf hojii jennee dubbisna jechuudha. Asii hoo ni dheerata. Kanaaf hooqa jennee dubbisna jechuudha. Wajji yeroo dhuftu immoo hu sagalee gabaabaa hu jenna. Kanaaf hunda jenna. Yeroo maal ta'u lama taatee yeroo dhuftu immoo sagalee dheeraa ni qabaatti. Kanaaf huu jenna jechuudha. Kanaaf huutuu jennee haala kana dubbisuu dandeenya jechuudha. Taanee kan jiru qubee maalii dubbifamaa asiin ja. Asimoo qubee dubbachiistu a amma u jiru jechuudha. Kanaaf qubee dubbifamaa qubee dubbachiistuu wajjin yeroo itti ja yeroo dubbisnu akkamitti dubbisna? Sagalee gabaabaa asii qabna. A tokko ja jenna jechuudha. Jala jenna. Sagalee dheeraa jaa jenna. Jaafoo jenna jechuudha. Asitti je asii jecha jenna. Asii jee ni dheerata. Jee lama waan ta'eef jee kanaaf jeeqa jenna jechuudha. Asii immoo ji sagalee dheeraa ji cita jechuudha. Sagalee keenya hin dheeratu. Ji jedhee dhaabbata. Jila jedha. Asitti immoo ji dheeressina jechuudha. Kanaaf jiisuu jennee akkaataa kanaan dubbisuu dandeenya. Taanee kan jiru qubee dubbifamaa ja wajjin jo jenna. Sagalee gabaabaa jo. Kanaaf joogoo jenna. Asitti immoo joo ni dheeressina. Kanaaf jooraa jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya. Taanee kan jiru jaa fi uudha. Juu jenna. Kanaaf sagalee gabaabaadha. Juumna jenna. Asii immoo sagalee maalii qaba? Juu sagalee dheeraa qaba jechuudha. Kanaaf yeroo sagalee dheeraa ta'u juu yeroo jennu sagalee kanaan barreessina. Qubee lama utti dabalee juu jennee haala kanaan barreessuu dandeenya jechuudha. Taanee kan jiru immoo qubee dubbifamaa kaa
Kaa wajjin sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa akkamitti barreessuu dandeenya akkasumas akkamittiin dubbisuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla amma. Kanaaf asitti kaa fi a tokko sagalee gabaabaa ka jenna argitanii ka. Kanaaf kara jenna kara. As immoo sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo kaa yeroo jennu kaaba jenna jechuudha. Taaniyoo kee jenna jechuudha. Kennu jenne kennu jenne barreessina. As sagalee dheeraa yeroo ta'u immoo kee kanaaf keenya ni dheerata. As immoo ki yeroo taatu kanaaf kibba jenna. Sagalee dheeraadhaan immoo ni dheeressina argitanii kanaaf kiisii jenna jechuudha. Taane kan jiru ko kanaaf koosii jenna. Koo immoo yeroo dheeressinu immoo kooruu jenna jechuudha. U wajjin dhufu ku gabaabaa kufe ni ta'a jechuudha. Yeroo dheeratu immoo kanaaf kuusa ni ta'a jechuudha. Kuusa ni ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf namoonni afaan Oromoo dubbisuu yookiin immoo barreessuu kan sirriitti jiraatan haala kanaan barachuu dandeessu. Namoonni sirriitti jalqaba kaastanii afaan Oromoo barreessuu sirriitti dubbisuu warra barbaadan immoo haala sinii galuu danda'uun wantoota sinii barbaachisu qopheessinee jirra waan ta'eef karaa keessoon ni barachuu dandeessu. Lakkoofsa bilbila keenyaa viidiyoo kana jala jira. Karaa WhatsAppii, Telegiraamii akkasumas Imoon nu argachuu dandeessu. Nu dubbisaa barumsa keessanii haala gaariin ni barattu. Yeroo salphaa keessatti immoo dubbisuu barreessuu dandeessu jechuudha. Akkasumas viidiyoo kanaas namoota fayyadaa jettanii yaaddanillee sheerii godhaa fi isinillee subscribe gochuudhaan maatii ta'uudhaan viidiyoowwan barumsaa akkasii kan isinii qaqqabu ta'a. Afaan Oromoo duwwaa osoo hin ta'in Ingiliffaa, Amaaraffaa, Herreegaa dabalatee barachuu dandeessu. Kanaaf heeloonuun jedha. Viidiyoo keenya har'aa barumsaa keenya har'aa kanaaf akkaataa ture. Viidiyoo kan biraadhaan amma walitti deebinu nagaan turaa nagaan ta'a.